Nama bifa 8 qabu takkaahuu dilii 8 hojjate, Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Rabbiin nama saddeettan san gartee isaan hin dubbisu guyyaa qiyaamaa. Akkasumammoo dilii isaanirraa isaan hin qulqulleessu. Qubsuma isaanii ibidda jahannam godhaa jee Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Dhiiroo! Diliin saddeetan gartee yooniif addunyaa tana gubba daleyne guyyaa qiyaamaa Rabbii keenya ka nu uume gartee akka isa hin agarre nu gootu maali dhiiroo? Mee video tana hanqa dhumaa wajjin haa daawwannu, bifa saddeettan dilii saddeettan san wajji haa barru duba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Obboleen, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa qiyaamaa ilmi namaa Rabbii isa uume ni arka duba. Rabbii gartee dhabamarraa si arkamsiisee, addunyaa tana gubbaa si sooree, ka hoggaa ati rakkattellee gartee si quba qabaatee, hogganii fi gartee bakka itti baqattu dhabde itti baqachaa turte san, ka gartee gaafa rakkoodhaa si quba qabaachuu ture san, Rabbii kee ka dhabamarraa si arkamsiise, guyyaa qiyaamaa tokko tokkoo keessaniin gartee haala isin jidduu turjumaanii tokko hin jirreen Rabbii keessan qunnamuuf teessan jaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Maa minkum min ahadin illaa sayukallimuhu rabbuh walaysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaanun, wa fii riwaayatin walaysa baynahu wa bayna Allaahi ahadun. Haala sii fi Rabbii kee jidduu wanni takkalleen hin jirre, turjumaanni tokkolleen hin jirre, tokko tokkoo keessaniin Rabbii keessan dubbisuuf teessanii nun jee Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Duba obboleeyyan kiyya, Rabbii si uume arkuun wanni caaltu hin jirtu duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra jannata keessa seenee qananii jannataa huural eynii fi gartee laggan afran sanii fi qananii jannataa keessa warra jiruuhu Rabbiin gartee waa isinii dabaluu ja'an duba. Maal nuu dabalta yaa Rabbii keenya jennaan, qananii tanaa olii maaltu hafe, jannata arkanne, ibiddarraa najaa baane gaafa ja'aniin, Rabbiin isaanitti mullateeti of isaan agarsiisaa jee duba Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Hadiisa sahih keessatti Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam akkanatti Rabbii keessan arkuuf teessan nuun ja'a duba. Duba nama saddeet, nama dilii saddeet hojjate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa akka isaan arkan, akka Rabbiin gartee dilirraa isaan hin qulqulleessine Ergamaan Rabbii nuuf himan duba. Eenyu isaan dhiiroo? Kan duraa namni badii hojjate addunyaa tana gubbatti warra diin islaamaatiin gartee jiruu duniyaa tana faayidaa jiruu duniyaatiin jijjiirate. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Inna alladhiina yashtaruuna bi'ahdi Allaahi wa aymaanihim thamanan qaliilaa. Isaanowwan ahdii Rabbiitii fi akkasuma immoo iimaana isaanii ittiin jijjiiratan, thamanan qaliilan, bu'aa waa xiqqoo jiruu duniyaa tana arkachuuf jecha nama gartee diin isaa jijjiiru, nama diin isaa gurguru, wal'iyaadhu billaah. Namarraa nama faayidaa jiruu duniyaatiif jecha diin isaa jijjiiruutu jira. Faayidaa jiruu duniyaa xiqqoo arkachuuf jecha ahdii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa ruuhii abbaa keenya Aadam duuyda gubbatti garte Rabbiin ahdii nu neeysise, alastu birabbikum, abu an Rabbii keeysanii miti? Qaaluu balaa shahidna, dhugaadha, ati Rabbii keenya, haqaan gabbaramaan si malee hin jiru, atuma namni gabbaruun gartee gabbartii haqa nurraa qabu gooftaan keenya Allaha ati qofa jennee, namuu gartee fi caalamil arwaah gaafa ruuhiin teenya turte san Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ahdii nu neeyse duba. Diin islaamaa kana, ahdii Rabbiif seenne kana, iimaana keenya kana nama gartee bu'aa jiruu duniyaatiif jecha jijjiiratu, ulaa'ika laa khalaaqa lahum yawma alqiyaamati walaa yukallimuhum Allah walaa yanzuru ilayhim walaa yuzakkiihim walahum cadaabun aliim. Orma kana Rabbiin isaanillee hin dubbisu, walaa yanzuru ilayhim, ija rahmataatiin isaan hin daawwatu. Guyyaan guyyaa Rabbiin rahmata namaa godhu, guyyaa Rabbiin dilii tee hunda garti si sattaree irra sii dabree silaa jannata sii kennu duba. Namni hundinuu guyyaa rahmata Rabbitti haajamu san Rabbiin ija rahmataatiin orma kana hin daawwatu nun jee ergamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaa yanzuru ilayhim walaa yuzakkiihim, diliilee isaaniitirraahillee isaan hin qulqulleeysu, walahum cadaabun aliimun, azaaba gartee qixaaxa laalawaa ka akkaan nama laaleeysutu isaaniif jira jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warra gartee diin Rabbiin namaa kenne kana rakisha gartee gootee jiruu duniyaatii jecha jijjiiruun kee, waan Rabbiin gartee sadarkaa itti sii kenne. Islaamummaa tahuu, Qur'aana tahuu, Ergamaa kee Muhammad aleyhi salaatu wassalaam. Nama gartee waan Rabbiin isaa kenne Islaamummaa tana qiimaa isii wallaalee warra bu'aa jiruu duniyaatiif jecha lakkise jee Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Kan lammaffaadhaa warra gartee waan Rabbiin isaan beeysise nama hin beeysisin. Ilmii takka ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kenne beekumsa. Osoo gartee hawaasa dhaqqabsiisuu dandeessuu ilmii san gartee beekumsa san of biratti hambistee haqa san dirree osoo namaa hin baasin gartee sodaa namaatiif tahuu dandaha, sodaa mootummaatiif tahuu dandaha, takkaahuu danta dadhabummaaf gartee ilmii beekumsa Rabbiin sitti beeku namaaf dabarsuu dhabuun wantoota gartee guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa orma san hin laalle irra akka Rabbiin sin laalle, ija rahmataatiin sin laalle, sillee hin dubbisne waan nama godhaatirraahi. Maaltu nuu daliila kanaaf? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti akkana jedha: Inna alladhiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliilaa. Isaanowwan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse Qur'aanaa fi hadiisa gartee isaan eega beeysisee booda warra gartee dhooyse jedhe. Ilmii tana dhooysan Qur'aanaa fi hadiisa. Akkasuma immoo beekkumsa hundaahuu warra dhooysu. Maaliif jecha? Wayashtaruuna bihi thamanan qaliilaa. Bu'aa jiruu duniyaatiif jecha. Nurraa gartee nama Rabbiin eega ilmii barsiise booda meeqa garta nama gartee nama jaalachiisuuf jecha haqa dhooysu duba. Mootummaa jaalachiisu jecha haqa dhooysu duba. Ergamaan Rabbi immoo alayhi salaatu wassalaam kalimatu haqqin cinda sulxaanin jaa'ir gartee jihaada irraa lakkaawwama. Nama gartee hamtuu isaa ofirraa sodaattu dura dhaabbattee, mootii zaalima dura dhaabbattee haqa Rabbiin si beeyse san dabarsuun wantoota gartee jihaada irraa lakkaawamanii amantii Islaamaa keessatti. Inna alladhiina yaktumuuna maa anzala Allaahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliilaa. Dhooysuu isaaniitiif warra bu'aa jiruu duniyaa itti barbaadu san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana isaaniin jee: ulaa'ika maa ya'kuluuna fi buxuunihim illa annaar. Jarri sun waan Rabbiin isaan beeksise dhooysanii gartee jiruu duniyaa tanaatiif jecha bu'aa isaan fudhatanii gara nyaatan suni waa hin taane ibidda yoo gara nyaatan malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni isaan nyaatan sun ibiddatti Rabbiin fakkeesse duba. Waan boru aakhiraa ibiddaan isaan naqu waan taheef. Walaa yukallimuhumullah, Rabbiin guyyaa san guyyaa qiyaamaa isaan hin dubbisu. Walaa yuzakkiihim, isaanillee hin qulqulleessu dilii isaaniitirraa. Walahum cadaabun aliim, gartee qixaaxa akkaan laaleessaa taheetu isaaniif jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ergamaan Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti maal jaan? Man katama cilman yantaficu bihi nnaasu aljamahu Allaahu yawma alqiyaama bilijaamin min annaari. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beekumsa takka isa barsiise, namni beekumsa san dhooyse, Rabbiin gartee isaaf cancalu malee hin taane gartee haada takkaahuu sibiila gartee ittiin nama cancalan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibiddarraa ka tahe isaaf cancalu malee hin taane jaatu. Eenyu kun namni kun? Nama waan beeku dhooyse duba. Waan Rabbiin si beeyse nama dhaqqabsiise. Waan Rabbiin gartee haqa si garsiise hin dhooysin. Haqa san dirree baasi duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa si gaafata waan taheef duba. Kan lammaffaadhaa warra waan beeku dhooysu. Kan sadaffaatii fi kan afuraffaatii fi kan shanaffaa hadiisa tokko keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf bayaansan. Hadiisa Sahiha Muslim keessatti dhufe: An Abi Dharri radiyallahu anhu qaala qaala alayhi salaatu wassalaam, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jaa duba: Thalaatatun laa yukallimuhumullah, nama sadi Rabbiin isaan hin dubbisuu jee. Lama dubbanne dabarsine, ka sadaffaatii fi ka afuraffaatii fi kan shanaffaa hadiisa kana keessa jiran. Thalaathatu, nama sadi, laa yukallimuhumullah, Rabbiin isaan hin dubbisu, yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa, walaa yanzuru ilayhim, isaan hin laalu, daawwannaa gartee laalinsa rahmata ija rahmataatiin isaan hin laalu, walaa yuzakkiihim, isaan hin qulqulleessu dilii isaanirraa, walahum cadaabun aliimun, gartee qixaaxa laaleessaatu isaaniif jiraa jee. Eenyu namni kun? Faqara'ahaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam thalaatha marraatin. Ergamaan Rabbii yeroo sadi irra deddeebi'ee Abaa Dharri akkana jedha. Yeroo sadi irra deddeebi'ee nama sadi Rabbiin hin dubbisu, isaan hin qulqulleessu, qixaaxa laaleessaatu isaanii jira jee duba. Duba ni je'een qaala Abuu Dharrin. Khaabuu wa khasiruu man hum yaa Rasuulallah? Jarri sun waa khasaarawanii, waa hoongawanii, eenyuma jarri sadeen Rabbiin isaan hin dubbisne? Jarri kun jara kami jennaan, Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, al-musbilu, isa gartee boonaaf huccuu lafarra harkisu sanii jee Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Huccuu dheereysee lafarra harkisuu qofa hin laalin. Wanti Rabbiin gartee al-musbilu Ergamaan Rabbii je'eef, wanni lafarra harkisuuf suni wanni itti barbaadame boona duba. Namarraa nama boonumarraa dadhabduutu jira duba. Hin boonin, namaa olitti if hin laalin, taa'i jetteetuma hin dandeessu abadan. Al-musbilu jee Ergamaan Rabbii. Isa gartee uffata isaa lafarra harkisu. Qisaas gartee waan Rabbiin isaanii isaa kenne qisaas godhuu keessatti namarraa nin caala jechuun namarraa adda tahuuf warra gartee uffata lafarra harkisu boonaaf jee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Walmunfiqu sil'atahu bihalfin kaadhibin, isa immoo meeshaa hoggani fi bitee gurguru gartee meeshaa isaa sanitti gatii godhatu, bihalfin kaadhibin, kakuu kijibaatiin, wallaahi 200ttiin bite jee nama gurguratu. If immoo qarshii 50 bitee beeka. Nan baasu, 200ttiin bite nan baasu jee kakatee nama kakuu kijibaatiin meeshaa isaatti gatii godhatu jee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Amma meeshaa gurguruu fi bituu miti bakki wanni itti barbaadame asittis. Maaltu itti barbaadame? Kijiba san. Rabbiin kijibuu, Rabbiin kakattee kijibuu san. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti maal nuun jee? Hadiisa al-Qudsii keessatti Rabbiin keessan akkana ja'a. Nama sadi, thalathatun ana khasmuhum yawma al-qiyaamah. Nama sadi guyyaa gartee namni nama himatu, namni wal miidhe hundinuu Rabbi irra fidamee Rabbiin irraa namaa kafalu san, nama sadi anaatu isaan himataa ja'a Rabbiin. Yoo Rabbal Aalamiinni nama san himate, ka himate yoo Rabbii ta'e, eenyu irratti himata Rabbiin? Nama sanii dhumatte jechuudha jechuudha. San keessa Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal nuun jee Rabbiin? Nama gartee maqaa kiyyaan kakatee ahdii seenee ahdii san nyaate jee Ergamaan Rabbi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jaa jedhu. Tanaafuu kakuu kijibaatiin nama meeshaa qaaleeffatu, kakuu kijibaarraa fagaadhaa obboleeyyan kiyya. Kan sadaffaadhaa, wal mannaanu, nama waa namaa godhe namarratti lakkaawatu jee Ergamaan Rabbi. Kan sadaffaadha, nama waan namaa godhe namarratti lakkaawwatu. Namarraa jira nama yoonuma Rabbi isa kaasee guyyaa tokko itti haajamte, bakka deeme suma dubbatu. Ebaluu san bar akkanatti waa liqeesseefi, akkana waa godheefi, dhiyuman tana bar waan kanaa anaa godheefi. Yoo amma deebitee yeruma lammaduma Rabbi isa kaasee yoo itti deebite, deemboo asii dhiyuman tana waa siin goone, ni kijibda ati. Namarraa nama waan namaa godhe namarratti lakkaawwatu jira duba. Rabbiin immoo subhaanahu wa ta'ala maal nuun ja'a? Qawluun ma'ruufun, jecha gaarii isin dubbatantu, wa maghfiratun, gartee Rabbi si haa kadhu jettanii araarama Rabbii namaa walii kadhattan santu, khayrun min sadaqatin yatba'uhaa adha, irra caala, jecha gaarii fi Rabbi si haa kennuu teessan santu caala, min sadaqatin, sadaqaa takka kennaa isin kennattanii, yatba'uhaa adha, ta gartee sadaqaa san keessa cinqaan jala deemtu jee Ergamaan Rabbii. Cinqaan akkamitti? Nama xaxuu, nama gartee namarra lakkaawwachuu bakka deemtetti. Rabbiinuu sirratti hin lakkaawwanne, maa namarra lakkaawwatta duba? Tanaaf warra namarratti lakkaawwatu, warra gartee boonaaf uffata lafarra harkisu, warra gartee waan namaa godhe namarratti lakkaawwatu, warra gartee kijibaan kakatee meeshaa isaatti gatii godhatu jee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wajji jirraami obboleeyyan kiyya? Nama shan dubbanne. Nama bifa shan qabu dubbanne. Dilii shan dubbanne duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dilii tana hundarraahuu nu haa tiisu duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala tanaaf nuun ja'a: yaa ayyuha alladhiina aamanu laa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adhaa. Yaa warri Rabbitti amantanii tokkichummaa Rabbi dhugoomsitan, gartee waan sadaqaa kennattan tana dhaaddachuudhaan ofirraan balleessinaa, tanaaf nuun ja'a duba. Hadiisa biraa keessatti, riwaayaa hadiisa biraa keessatti Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam: thalaathatu laa yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyaamati walaa yuzakkiihim walahum cadhaabun aliimun. Kana biraan dabranii dheerata akkatti. Okay. Jahaffaa, torbaffaa, saddeettaffaa isaa. Hirribaa si qabeemi? Namni gartee bifa jahaffaa qabu, akkasuma diliin jahaffaadhaa ta yoonii fi ati addunyaa tana gubbatti daleeyde Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa isa laaluu siif hin hayyamne. Dilii teetirraa illee sin qulqulleeysine. Tan jahaffaadhaa maali duba? Ta jahaffaadhaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa riwaayaa Tirmidii keessa dhufe an Ibnu Abbaas radiyallahu anhumaa anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam qaal. Ergaan Rabbi akkana jaa duba. Laa yanzuru Allahu ilaa rajulin ataa rajulaa. Gurbaa gartee dhiira dhiiratti eda'ame Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa nama san hin laalu jee duba. Nama gartee hojii badduu hujuu fakkattuu yoonii fi addunyaa tana gubbatti daleeyde ja'an ulamaa'iin akka seenaan dabarte ragaa taatutti diliin hoggasuma Rabbiin itti qixaaxa addunyaa tana gubba fidee ormi tokko yoo wal tahee dilii tana dalage Rabbiin isaan dhabamsiisu malee hin taane ja'an akka qoomu Luux Rabbiin dachii lafaa fuudhee samii jala geessee achii gad deebisetti yoo ormi tokko dilii tanarra walii gale Rabbiin arrallee ni halaaka ja'an duba. Dhiira dhiiratti eda'amtu duba. Wal'iyaadhu billaah. Nama kana Rabbiin isaan hin laalu je. Akkasuma immoo aw imra'atan fi duburi aw imra'atan fi duburi takkaa'uu jaartuma isaa niitii isaa tana ta gartee bakka gartee qaama saalaa Rabbiin nuuf hayyame malee qaama bakka sagaraatiin nama gartee wal qunnamtii saalaa raawwatee itti gartee fadhii bahu jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kuni gartee quufa, kuni baxraanummaa, kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wahuma irraa si dhoorkeef yoonii fi itti maraachuu taate malee mee maali subhaanallah. Tanaaf nama gartee jaartii isaa gama duubaatiin itti fayyadame fadhii lubbuu isaa bahe wal'iyaadhu billaah. Nama kanas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa isaan hin laalu isaanillee hin qulqulleessu nun jaa duba. Kan torbaffaadha. Riwaayaan Isaa'ii keessatti an Abdullah ibn Amr ibn Aas radiyallahu anhuma qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbi akkana nun jaa duba. Laa yanzuru Allahu ilaa imra'atin laa tashkuru li zawjihaa intala gartee jaarsa isiitiif galata hin galchine galata hin beeyne Rabbiin gartee isii san guyyaa qiyaamaa hin laalu jee duba. Nama namarraa hoggani fi ati waa gooteef takka gootee lama gootee arraaf borillee yoonuma amata guutuu godhaa oolte takkittii gartee ati balleessitetti isii gartee haqa takkaahuu galata jaarsaa wallaaltu san takkaahuu jaarsumaa'u umrii isii galatoonfattee hin beeyne isii tanallee nama galata hin qabne waan taateef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee isaan hin laalle irraa Rabbiin isii godha duba. Kan saddeettaffaadhaa fi kan dhumaa obboleeyyan kiyya nama salaata hin tolchine. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Imaamu Ahmad gabaasu keessatti akkana nuun ja'a laa yanzuru Allahu ilaa abdin laa yuqiimu salbahu bayna rukuucihi wa sujuudihi isa gartee duuyda isaa qad godhee jidduu rukuucaatii fi sujuudaa jidduu isa qat je'ee gartee duyda isaa qat hin goone salaata xuma'aniinaadhaan suuta jechuu hanga qaamni isaa wal gahee qat je'ee dhaabbatutti namni akkasitti hin salaanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama san isaan hin laalu jee duba. Nama salaata bocelee salaatu nama Rabbii duran dhaabbachuu jiraa hin beeyne Rabbii duran dhaabbachuu jira kana uume san je'ee waan Rabbiidhaaf gartee qadrii bootaa hin qabaanneef Rabbiin dhaabina guyyaa qiyaamaa sanillee akka isa hin daawwanne isa dhoorka duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra isa arkee qanani'u Rabbiin nu haa godhu. Warra gartee gooftaa ofii khaaliqu samaa'i wal ard rabbal awwaliina wal aakhiriin Rabbii gartee dur jiraataa gartee isa dura humaa hin jiraanne ka gartee ganaa zalaalamillee hafaa tahe ka isa booda wanni takkalleen hin hafne duba. Rabbii keenya arkuu hin barbaannu? Dilii saddeettan gurguddoo tanarraa haa fagaannu. Namni bifa saddeettan kana qabu, dilii saddeettan tana dalage akka hadiisaa fi Qur'aana keessatti nuuf gabaafametti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arkuu hin danda'u duuba obboleeyyan kiyya. Warra Rabbii arkee Rabbiin isaanii araaramee Rabbiin irra kutuuf Rabbi nu haa godhu obboleeyyan kiyya. Waani Rabbiif jecha isin jaaladhuufin dhaamsa kana isinii dhaame isinillee gartee hogganii fi dhageeffattan booda obboleeyyan keessaniif share godhuu hin dagatinaa. Addaallu alal khayri kafaa'ilih namni gartee khayrii takka irratti nama qaceelchee akkuma khayrii san hojjeteeti. Aniin da'waa godhuu fi atiin share gootee nama bira geessulleen tokkuma ajrin keenya waan ta'eef gartee khayrii share walaa haa goonu. Bakkuma jirtaniin nagaya naa tahaa hanqa gartee qophitti itti aanutti walitti deebinu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.